tolu dhuftuu YouTube channelii fayyoo jaalala akkam dhuftu nagaa keessanii an baay'ee nagaa kee galata waaqa haa ta'u nagaa waaqayyoo isiniif haa baay'ee tolu dhuftoota kee na wanta tokko haasa'u dhufe jechuudha waa'ee harmee tokko haasa'u dhufe baay'ee harmeen nama bira harmee dhumadha harmeen eenyullee harmeedha jechuudha kabajni haadhaaf ni mala jechuudha haadha eenyuyyuu haa taatu kabajamuu qabdi. Namni haadha isaa mana keessatti kabaju haadha namaa siin kabaja. Namni haadha namaa salphisu namni haadha isaa salphisu immoo haadha namaallee hin kabaju. Gatiin haadhaa immoo maaliin namarraan bahu? Haati namaa nama abaartee jechuun baay'ee ulfaataadha. Jireenyi namaa hin hiikkatu jechuudha. Baay'ee ulfaata dhugaa waaqa. Harmeen ofii nama abaartee jechuun baay'ee ulfaata. Na harmee tokkotu arge jechuudha. Tiktookii irratti arge haadholii gurguddoo biyya Arabaa warra hojjetan jiru haadha guguddoo ta'anii warra hojjetan jiru umurii 50 fa'aa keessa ta'anii warreen biyya Arabaa hojjetan baay'een keessan argaa ooltu jechuudha. Isaan kun ijoollee qabu maatii qabu kan isaaniin dhiphisee isaaniin cannaqee umurii kanaan umurii taa'anii mana isaanii keessa taa'anii nama ergatanitti mana namaa dhaqanii nama umuriidhaan isaanii gadiiti ergaman maaltu godhe seetanii. Ijoollee isaanii guddifachuuf jechuudha. Harmeen tokko waggaa 50 olitti biyya Arabaa hojjetti jechuun ijoollee qabdi jechuudha. Osoo ijoolleen qabdu ta'e mataashii tokko of hin dadhabdu. Too ilmoon qabdu daa'ima of jalaan qabdu ta'e of hin dadhabdu fayyaa qabdu waa feete goommana nagaddeellee biyya ishii keessa hin jiraatti garuu biyya keenya keessa baay'ee rakkisadha. Hin heerumuu ijoolleen godhatu booda garuu abbaan hin dhiisee deemaa yookaan kan biraa fuudhaa yookaan maal jedhaa haati immoo ciniinnattee ijoollee ishii guddistee jechuudha. Kana kanaan wal qabatee haadholiin keenya umuriidhaan 50 ol ta'an biyya Arabaa warri hojjetan jiru. Biyya Arabaa jechuudha. Ijoollee isaanii guddisu barsiisuu fedhanii otoo ilaalu ijoolleen koo namaa gadi hin ta'anii otoo ilaalu ijoolleen koo barumsa hin dhaban jechuudhaanii biyya Arabaa dhugaa waaqa baay'ee nama gaddisiisa. Nuun amma ijoollee taanee biyya Arabaa naa hojjennu baay'ee gaddaa hojjenna baay'ee aaraa mirirreenna jechaa hojjenna carraa keenya jechaa hojjenna haadholiin kun garuu warreen umuriin isaanii 50 ol ta'an dhugaa waaqaa silaa mana isaanii ta'anii kabajamanii ijoollee isaanii ergatanii miilli isaanii dhiqamee fi haadha waan ta'eef kabajamanii uffanni isaanii itti jijjiirame iddoo fedhe dhaqan kiristaana ta'an bataskaana dhaqanii muslima ta'an. Dhaqanii sagadatanii mana isaaniitti gammadanii jiraatu ture garuu rakkinni ijoollee isaaniif jecha garuu biyya Arabaa dhaqachuudha. Innaa tiktookii immoo miidiyaa immoo namuma kamuyyuu hin fayyadamu umurii hin daangessu baay'isee wayi amma yoomitti gowwaa taananu umurii hin daangessu miidiyaa fayyadamu haati waggaa dhibbaa yoo miidiyaa fayyadamte waan rakkoo qabu biyyoota gurguddatan hin agarre ilkaan ishee fixxee. Ishee ilkaan fitte ilkaan ganaa artifishaalii ilkaan of keessa keesse yeroo miidiyaa fayyadamtu yeroo itti ilkaan keessaa bu'u argaa oollamti ishee waggaa 60-70 taate ilkaan hin qabne miidiyaa fayyadamti. Haadholiin keenya garuu osoo humna qabanii hojjetanii miidiyaa fayyadame jedhee namni. Ijoollonni dubartoonni xixiqqaan isaan arrabsu. Haadha kana amma mucattiin madaam saaraa jettan sun kaayiroo keessa jiraattu sun haadha kanaan funyaan qabattee arrabsite jechuudha. Haati kun miidiyaa irra baatee yeroo isheen bohaaruudhaaf jetteetu malee ammatti tolee isinitti fakkaata yeroo miidiyaa irra dhuftee haati kun sirba banattee haa sirbitus haa dannastus waan ta'e garuu amma keessa ishii gammadaa isinitti fakkaata isin na miidiyaa fayyadamtan keessan gammadaadha yeroo dabarfachuu miti namni kamuu biyya Arabaa hojjetee miidiyaan itti tolee keessi isaa gammadee miti kan inni fayyadamu yeroo itti dabarfachuuf anis argeera waan ta'e yeroo dabarfachuuf. Na yeroo dabarfachuuf garuu namni waan kamillee godhe jechuudha. Waan sammuunsaa itti bohaaru tokko iddootti dhaqee xiqqoo aara galfatu wayii barbaada jechuudha. Dubartiin kun haati kun waggaa 50 ol taatee miidiyaarra dhuftee viidiyoo dalagdee sirba banattee viidiyoo dalagdeef dubartoonni warri xixiqqaan shamarran ijoollee ishii ta'an akkamitti arrabsu dhugaa waaqa. Akkamitti funyaan qabattee akkas jetti akka waan haati sun xirooftu funyaan qabattee akkas akkana jetti baay'ee natti dhagaame baay'ee silaa jechuudha silaa haadha kana kabajuu qabdi turte namni haadha isaa kabaju haadha namaan kabaja jedheera
haati ofi dogoggorte de arrabsun indandam oso haati ki ya dogoggorte anan arrabsa haada ki wa fede oso dogoggorte arrabsun dandaw yona danda melle nan gorsa bakka bekumsa ol nan qabatanan gorsun nan qaba wanta yaratanan nan gorsa garu akanat haada nama arrabsochu akanat funyan qabatani akazechochu ugawak abaramu namni umuriin ke akka lafarratti turu yoo barbaadde haadha abbaa kee kabajedha wangeelli keenya sagalee waaqayyo jechuudha sinillee akka haadha keessan baa'ee kabajana nan beeka jechuudha haadha keessan akka baa'ee jaallattan baqaa warri haadha isaanii baa'ee jaallattanii bu'anillee jiru kanaafu haati kun jechuun umurii 50 ol taatee biyya arabaa dhaqxee hojjechuushillee dinqisiifatamuu qabdi dhugaa waaqa humnuma qabaattee dandeessee sochootee hojjettee araba ishee safuun beekne ishee hangafatee qusutee hin beekne caal jettee ergattu ol buustee gadi buustu kana haati kun hojjechuu dhumaafu jajjabeeffamuu qabdi jabaadhu harme jedhamuu qabdi barriin darba jedhamuu qabdu dhuftee yoo shubbistes dhuftee viidiyoo jettes. Harme jabaadhu maamiti jedhamuu qabdi haadha dhaqa umurii kanaan koo biyya arabaa hojjechuun qaaniidha si bakka akka aadaa keenyaatti garuu rakkinni waan isheen nama hin goone hin jiru dhugaa waaqaan jedha innaa warreen kaanillee haadholii guguddoo feesbuukii yookaan miidiyaa kamirratti illee yoo argitan hin arrabsiina hin ceephayina rakkina isinillee jechuudha miidiyaa irra dhuftanii yoo akka fedhe taa'aa ooltan akka gammachuu keessa keessan hin qabne beekamaadha garuu yeroo dabarfachuuf namni waan hin goone hin jiru bara dabarfachuuf namni waan hin goone hin jiru haati kunis akkanumatti ilaala bakka baay'ee dhiphina baay'ee qabdi umurii sanaan hin dhiphatti hamma sana geesse mana namaa hojjechuu hin dhiphatti. Ijoollee kana guguddaa qabdiin barsiifatti ijoollee sanaaf hin dhiphatti kana kanaaf jecha immoo iddootti hafuura baafattu waan ta'eef daqiiqaa tokko sakandii 30 yoo baay'eetti daqiiqaa 2 isa'u hin jiru sakandii 19 kanuma dhuftee miidiyaa irra teessee hafuuruma xinnoo tokko jechuma tokko darbattee deemti kun garuu isheedhaaf hin bohaarsa xiqqoo itti furachuudha keessa ishee dhiphina ishee kanaaf haamilee namaa hin cabsina dhugaa waaqa innaa. Namni jaallate dhalasaa gateen deema namni jaallate mucaasaa akka kana jaallatu du'ee itti rakkatee dahe dhiiseen deema ormattis kenneen deema keessattuu haati jechuudha haati ijoollee ishii ciniintee duuti wajjin duuti garuu humnaa ol yeroo ta'u immoo osoon ilaalu ijoolleen koo namaa gadi hin ta'in osoon ilaalu ijoolleen koo hin du'in osoon ilaalu ijoolleen koo hin rakkatin arraqee rakkadha jetteetu riiskii hundumaa fudhattee umurii kanaan biyya arabaa deemtee hojjette kanaaf haadholii akkanaa miidiyaa irratti ceephaa'uun arrabsuun haati yeroo akkas taatu gaarii miti jechuun sirrii miti jabaadhu jedhanii dhugaa waaqa isheenuu dandeessee dhuftee. Viidiyoo hojjettee isheenuu dandeessee dhuftee gorsitee isheenuu dandeessee dhuftee sirbas haa ta'u farfannaas haa ta'u isheenuu dandeessee dhuftee viidiyoo fuuldura dhaabbattee haamilee qabaattee dandeessee isin immoo warreen umuriin keessan ganaa ta'e 30 keessa 20 keessaa immoo yeroo itti tuftan tish jettan salphoo jettan gaarii miti dhugaa waaqa kanaaf haati hin arrabsamtu haati namaas hin arrabsamtu. Haadha namaa jechuun haadha koo jechuudha. Haati kamillee deessee ijoollee qabdi taanaan haadha kabajamuu qabdi jechuudha. Oromoon hangafayyuun kabajamu kan haadha olii gurguddaa miti. Hangafa quxisuudhaan kabaja Oromoon jechuudha. Durdurri immoo ndaa'u hangafa maqaadhaan waliin waaman iyyuu. Hangafa maqaadhaan hin waaman. Maqaa kan biraatti waamu hangafayyuu. Akka aadaa Oromootti jechuudha. Hangafa ofii maqaadhaan hin waaman bara kana keessadha malee. Kanaaf hordoftoota kiyya haadha immoo ulfina dhoowwa jechuun waaqa biratti illee gaarii miti abaaramaa ta'an. Abaaramaa ta'a jechuudha. Haadha salphisuun haadha arrabsuun abaaramaa ta'a. Waaqni namatti dheekkamu. Rabbi namatti dallama. Kana hordoftoota kiyya baay'ee natti dhagaame jechuudha haadha kanaa fi dhugaa waaqa baay'ee waan natti dhagaameef hin haasa'e innaa namoota tokko saaraanii madaan saaraa jettan sun durallee baay'ee nama gorsitii baay'ee yaada babbareedaa qabdi amma garuu
haada akkana yoo ta'e jajjabeessuudha. Diyuutii godhanii jabaadhu harme humaa miti hin darbaa barchi ayizoof jedhamu qabdi haata akkanaa yoo viidiyoodhaan dhufte jechuu umurii ishii sana laalanii hojii ishii laalanii umurii sana biyya arabaa hojjechuu ishiitiin jajjabeeffamuu qabdi. Yaanni ishii baay'ee guddaa humnas qabdi jechuudha. Arabaa hojjettee ijoollee ishii barsiisu jechuudha. Ijoollee ishii godaanaa miti karaarra akka isaan hin baane akka isaan waa irratti hin qubne akka isaan iddoo hiriyaa isaanii hin hanqanneef haati kun aarsaa taate. Na kana siniin jedha hordoftoota kiyya waan na dhaggeeffattaniif baay'ee galatoomaa siniin jedha. Thank you so much.